ለመንፈሴ ለአይምሮዬ ለጤንነት ብዬ ነው አልቀመጥም። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shuma akka kun ibsan hayaasni jecha nama kootee alhamdulillah rabbil alamin dhuga rabbii jetti. Ani asirratti jara kana ilaalee baay'ee tokkoon gaddee, namni yoo dogongora qabaate dogongora isaa waliin fudhatu qaban malee, laakiin immoo isii intalli Ikiruu Ikiraam jedhamti natti fakkaate, I think. Imaama cabbeedhaniin yuutuubii gubbaarratti, laakiin immoo gizee duraanis biyya keessatti illee akkanumatti camlaaqaa turte. Camlaaqnetii keessaa kan ka'e afaan Oromootiin waan jechaa turte hundi keessanuu hin beektan jedheen yaada. Har'a garuu ani baay'ee tokko na jibbisiiste, baay'ee tokko isa dhumaa na gaddisiiste. Jechi isiin jettu namni dhageetta yoo ka jiraatan ta'e la'ennu haadha isii ol baaftee waan akkana kana jechisiisu ani baay'een ajaa'iba. Namni biyya ambaa keessa jirtanii akka tasaa namni dogongoree nama arrabsuu danda'a. Rabbi maatii isaaniitiin wal hin agarsiisin jettee awwaaruun ni ulfaata. Jaartii guddoo taate, jaartii mataa arrii taate, har'a jaartii miti hintalli iyyuu guddoodha jedheen yaadaan akka kiyyate la'innu nama yaaduu qabu turte. Laakiin as deebi'anii wantoota akkana kana yaaduun hedduu kana jibbisiistaan akka mataa kiyyatetti yoon inni dhugaa dubbadhe. Maaliif ooga jettan ta'e, namni nama abaaruun maali? Silaa hanga fedhe abbaan fedhe yoo osoo si arrabse abaaruu osoo hin taane nama san karaa sirna ta'uun ofirraa deebisuu qabda malee abaaruu hin qabdu ture. Hara garuu isiin as deebisiiste siddatanyochi yookiin immoo namni akka tasaa yaani biyya ambaa keessatti nama arrabsu jiraachuu danda'a. Namni nama arrabsu akkuma intalti isii duraan nama arrabsaa turte. Maali yoo ka dubbanne ta'e, dhugaa yoo ka dubbannu ta'e, mucattiin tuni wanti ishiin hin jenne hin jiru. Viidiyoo ishii duraan irraa daawwachaa tureen akka mataa kiyyaatitti. Laakiin har'a ol baastee yoo haadhaan akkanatti nama abaarsisiiftu hedduu takka kuni barnoota illee hin qabdu, hedduu takka na jibbisiista kan akka mataa kiyyaatitti. Hedduu takka እስከ መጨረሻ hangaan dhugaa rabbiitti baay'ee tokko na jibbisiiste. Maal jettan, nama guddaa asirratti ol baastee ilaalcha hin taane, jecha hin taane nama abaarsiisuun hedduu takka waan nama. Abboleewwan kee yuutuubii feete qabaadhu, waan feete qabaadhu, maatii kan kee karaa kabajaa qabuun yoo kasii eebbisan ta'e fiduu dandeessa. Laakiin immoo maatii kan kee kabajaa godhi. Sooshaal miidiyaa irratti as fiddee akka nuti teennaa itti cinnee, laakiin isaan as fidanii akkana godhuun hedduu takka nama jibbise. Jaartiin tun ammoo waa'ee sooshaal miidiyaa waan isiin beektu hin jiru. Garuu kan barsiise mucattii kana, okay, barsiistee waan gaarii osoo barsiiste, wanti gaarii, wanti namni gugurdaan dhugaa sooshaal miidiyaa irratti hojjetuu danda'amnu baay'eetu jira. Laakiin isiin as baastee nama abaarsisiisuun hedduu takka namatti ulfaata. Baalagummaa እስከ መጨረሻ takka agarsiisaa jirti jechuudha. Waan akkana kanarraa of eeggannoo godhadhaa. Maatii keellee miidiyaa irratti barsiisuu dandeessaa aadii, garuu immoo akkanatti bifa kanaan maatii ofii fidanii nama arrabsisiisuun, sooshaal miidiyaan guutuun namittii tanaan jirti. Maaliif akka jettan ta'e, jaartiin mataa arrii yoo nama abaartu ni ulfaata waan ta'eef, kanaafuu of eeggannoo godhadhaa warri sooshaal miidiyaa fayyadamtan. Obboleewwan kee asuma irratti sagalee isin gabaabsa, wanti keessan isinillee warri sooshaal miidiyaa fayyadamtan of eeggannoo sirriitti godhadhaadha. Kabajaa maatii keessanii horaa. Tuni kabajummaa hanga fixatan jabeenya ta'aa jira waan ta'eef, rabbi isaanitti haa laaffisu wanni jennuuf hin jiru. Siddatanyochi warri taata, warri rakkoo namatti uumta, rabbi isinii hin galchin jette afaan isiitiin amaariffaan haasoftee malee jechuudha. Akka mataa kiyyaatti baay'een jibbeeyanii. Laakiin wani kabalaaleffatanii hundi keessanuu waan akkanaa tarraa of eeggannoo godhadhaa. Turtii gaarii.